Waltajjiin marii obbolummaa uummata Oromoo fi Somaalee magaalaa Jigjigaatti har'aa taa'ameera. Waggoota 400 oliif sirna gita bittootaatiin cuqqorfamee kan ture Oromoota wallootiif tumsuun dirqama Oromummaati jedhame. Amerikaa kutaa bulchiinsaa Teeksaas magaalaa El Paasoo jedhamutti haleellaa raawwatameen namoonni 20 ajjeefaman. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya televizyiinii Itoophiyaa irraa oduu sa'aatii kanaa waliin Antaa Addasaa Tarrafaati nu wajjin tura. Tokkummaa uummattoota Oromoo fi Somaalee kana booda duubatti kan deebisuu hin jiru jedhan pirezidaantiin itti aanaa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa. Saba lamaan waliin misoomsuu fi guddisuunis dirqama hooggantoota naannolee lamaaniiti kan jedhan ammoo pirezidaantii itti aanaa naannoo Somaalee obbo Mustafee Mahammad Umaridha. Waltajjiin obbolummaa uummata Oromoo fi Somaalee magaalaa Jigjigaatti har'aa taa'amee jira. Bal'ina oduu kanaatiif olaanaa yaaddeessa. Mootummaan naannoo Oromiyaa hariiroo obbolummaa naannolee ollaa waliin qabu cimsuu itti fufuusaa kan agarsiisu hojiilee qabatamaan ammas mul'achaa jira. Ji'oota muraasa dura jilli pirezidaantii itti aanaa mootummaa naannoo Somaalee Mustafee Mohaammed Umariin durfamu magaalaa Adaamaatti argamuudhaan waltajjiin obbolummaa gaggeeffamuun isaan yaadatama. Amma immoo jilli pirezidaantii itti aanaa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaatiin hoogganamu gara naannoo Somaaleetti imaluudhaan miirri obbolummaa cimaan mul'ateera. Abbootiin Oromoo fi Somaalees tokkummaa saba lamaanii eebbaan wal harkaa fuudhuudhaan labsani. Nama gartee saba lamaan kana addaan hin dhiibu jiru waaqni nurra haa deebu. Aboo sabni lamaan tokko waaqni nurra haa deebu. Dadku ismannaa ba'u walaalaa inni naa ilaahi bogeena burcadaa isuun mariyo. Haasawo baganagaan dhuftanii kan taasisan pirezidaantii taanaan mootummaa naannoo Somaalee Mustafee Mahammad Umar baga gara biyyaa fi naannoo keessan kan taate naannoo Somaalee fi magaalaa Jigjigaatti nagaan dhuftanii jedhanii tokko ta'uu saba lamaanis waltajjichaan dubbatani. Kibur pirezidaant Shimallis Abdiisaa gaar izii yemattaachuutti Oromiyaa delegation lukaan yemattaachuutti wara gaaraachuu injii wara kililaachuu injii wara lilaa kilil ndaahone inditaawuku majamariyaa itaasi wargan. Kabajamo pirezidaantii taana mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa waliin kan dhuftan hunduu kan dhuftan gara naannoo fi biyya keessaniiti malee gara naannoo biraa akka hin taane akka beektan hin jedha. Yeroo dhiyoodhaan duratti kanaan dura kan hin baratamne walitti bu'iinsi uumamaa tureera. Walitti bu'iinsi kun immoo namoota faayidaa dhuunfaa barbaadaniin babal'atee miidhaa guddaa akka qaqqabe ni beekna. Har'a achi keessaa baanee hawaasni lamaanuu nageenyaan akka jiraatan taasisuun keenya hunda keenyaa fi gammachuu fi kan itti boonnudha. Zaaree kazaa hundu watan hulatti hizbooj basalaam minorubbatu basalaam minagurubbatu hunataa usun akubataachin dhawulaachin furaatunnaa dastaano. Obbolummaan saba lamaanii daangaa lafaatiin qofa osoo hin taane kan dhiigaan wal qabateedha kan jedhan obbo Mustafeen sabni kun lamaan akka wal qabatee guddatuuf waliin hojjennas jedhani. Yeroona Somaalee hizb wandumaawachinnat innaa yegaaraa tigil hibzu zabanaati qoyye mohonu bichaa saahol. Obbolummaan Oromoo fi Somaalee waggoottan dheeraa kan ture qofa osoo hin taane kan saba lamaanuu walitti hidheedha. Adeemsi kun hooggansa qofaan osoo hin taane hawaasaa maraan cimuu qaba. Fuulduratti sabni kun lamaan waliin misoomee guddatee akka jiraatuu fi hunduu itti amanee socho'uu qaba. Na yoo goone biyya keenya qofaaf osoo hin taane gaanfa Afrikaa fi qaroomaa fi guddina gahaa ta'e gumaachuu dandeenya. Hagaraachin Itoophiyaa bichaa saahon lamallaa Misraaq Afrikaa lamallaa Afrikaam yemmitarf silixaaneennaa idgat namataalin biyya amnaalu.
Jila nanno Oromia dur Sudan jigjigat kenargaman. President Titanan motumana no Oromia obashman lisabdisa. Ethiopian biyak amni toko kaye jig Sudan daw osontani. Biya hunden she lafak abatir ajarani. Olo lafi odun soba odefamu. Njifan no matabal lan nufe dubatin debisum. Adim Sam Martin. Ethiopian Ethiopian utafakatu ijara makan jirtu tawukan dubatan obashman lis. Kanaboda odun welitibu insa. Oromo fi Somalia gidrus hinde debi ujarani. Amamboda. Oromo Somalia gidu odun debun dandaw odesitu afi don kamnu tokumma kenya incimsina tokumma kenya mo igarat senarat kanundai tokumma kenya jalalarat kanundai tokumma kenya hunderat kanundai tokumma harra umnumiti tokumma barabaraf jirat borus barabaraf jiratu to kumma kana qaamni digu to ko yujiru jalalan wali misomne jalalan ethiopia gutu jijire sarkabar bademu ragawdaf halkani guya wajechutu nurajirata nanun oromia akabiyati sabote cunqursa kesa turan jallachafi ofitti qabade musa kanitti fufuda kanjeran obashumelis qamole saganti cheratti hirmatani se galate fataniru mata somalifan walitti ufenya qamukan mata afar mata benishangul mata gambella fan mata ta jumqo famot profana walit fenya kamnu kan daran gabisa ge obumma kenya tabacha hundumtu biya gamachudan fi jalalan kesa jiratu umudaf halkani guyaw jechu dirqama kenya borana rakastani dandik era kana godinale oromia undarra duftani yatani duftani asit obolewon kenya fana wa wala garref baye gammanna qamni tuta kana kesetir matani uftanun dumtu bagana gan uftani galato masin injechu barba abagada gobana hola walitrufeni fi walinjenyu matoromo fi somale kan barota dera lakofse tau himanijru umani laman kunis komo to korati kamadefi adafi sena walfakatu kabakanjeran abagada gobana hola oromo fi somale lamenu ummata kabajemo nanno gamfa afrika jiratuda jedan saba somale ti saba oromo saba jalata ma saba kabajama gafa afrika ti regira ummani oromo ummani somale danga disani danga waqi sarar danga risani danga wani sarare male danga na misarare moy kalesa kalesa umar oromo di umar somali tifate bulat kursi se bulat otate bulat wol jalala wol kabajan akasumat wojintira katuna umar somali tifi umar oromo akasumat mo woliti daldala turan wol kesa olani bulani jiran wolin rafokani wolin rakarani wolin rakal chani jira dumman somale ti dumman oromo jirufi jirenya ummato takana kan waliti damefi inni tokko isa tokko rati addambe jirachu akkan dendenyes dubbataniru samkur gafa artin bilitit beke wokin jirate jirudirenya isa wojinin woliti daldale logal somale fi amego oromo wa marbaduna bitate logal oromo fi amedu oromo wa marbadera bitate saba kana tujirat saba jara era saba ardi tanara tujin umame sami somale fi sami oromo umman kun hunden isa tokko wanta efis wallabden giddu isaniti waita umamus akata ada sanitin maridan walitidebu wantef umman lamenu sena walirraqabu jadan umman kenya yero da wintimbo ya wintimbo umalemo imbega hunde somali ay sakata hunde oromia ay sakata wolbe ka samite kana ki kanero gababa ke sat lafamar fi fi matarezi ra'am ummata waljibbe ummata waljibbe gargara fajaye odu yero tinfatin bakato kotti kande bisan wa hunde kenya takatate wa sanyin te nyata katate wa jalala kanu
wanjalala kamu kana bu goch rawata mesuni kabona bubbe kagana galana waqayo qobsanu bende sani rafanne khadabarte dikoda kanafte muo wanta buddo akasirati akahojjan asumana natatiya dabarsa waltajin mari obuluma ummat oromo fi somale magala jigdiga tiga gefame walitrufenyo matto talameni daran kanchim sutaw hirmatoni dubatani jiru yadasani mangisto akuma kende sera oromo fi somalen namatok ada antok utumantok marabisan sorata antok namafan tokko namoli rafure uli radal wotajin kuntari faida gudar buqaba nu naga barbanna naga feena naga woljalanne wolqabanne wolin bulle wolin naga danne tifanne oba fadde wolifure wolidalu barbanna wolti dufenni kuni akkamale dansa haga wolti dunne wolbaranne nama woldagine benne woldagarre naga gabba wolfune naga ani wolti dunne wolyoyifata wolin deema wolin bula wolsun qata deemu jirra walti du fi akkamale fayda fayda gudda qaba yechu ummanni fi ummanni yo walintane bijitun jirtu nagenyimmo inda caalaf enyu fi hojen ummata fi ummata turre fayadama ogantota caala kana nagenyi kenye genne toy qabachu qabnan jet ummanni kun sabatokko warri motummana mahara jiru kun kandran bulchison duran jiran kaballe sani yo rahara kun agalato mane amma barecha jirani akasumatti ittufufura qaba wanta takashaw labina wana wannamni wanta takashajadu gurguddisani gara siyasatti fudani saba wal absiso saba bolala man ummata koshi samni kuni saba sanadda basun walti eso da malaik ma warri angon amajiran ko godanetti ittufufura qaba ni jadal ummanni baye godame ture garrati daima baye tume namni guddam baye tume baye nugaddisi setture barana mo kan argun kiyani baye wanni ki daran ki kes ittigamade ammasimmo dina ofirrado wani tokkotani oromo somalin tokkichuma digni kenya tokkichuma hundumo bakka tokkotani harka walqabatani ittifufu nirere ittanti yade ummani oromo fi ummani somale hiddanis halate somala fatinis biya kana kesatto tontane biyota europatis australiatis America kesatille la oromo qubate olla sati somale nibu ummata baraf waggaade ra walin jiraate da walfude walin ra dalcheel man ummata walin ra qabuda kandar bedar beraga walti dufeñi ummata kana lamani walti dufeñi ummato ta cunqurfamo biya kana ijaara male biya kana ndiu ummani hunduranis naga wajin jiraachu isa bikkaduranis senitti sababu waltaji tanatin hinde biya siyasa to addan qoqode ummata kana fakkenya aanu mahenya ratte chuda ana mayu mulke ratti sababu siyasa gargarati namni angoy fi dawo godo chudan ummata kana wali buse lubbu nam afutami takka damni turre chuda sanunda arrantana irran fanne wori dufenya kanan ummata khenya san dige sane khaganda kemsan obsine bire de barre jirra chuda oromo fi somalen cirachan beta bita sha cirach cirachafi tafiro orji de namni adam basu dan dawri jira somali oromo nakasi namu adanu basu durarin le shira shiru sulle film za gubate gizel sale debre mutokko namni adanu basu jiru har alle borulle tokuma ken cime de male dubati de walit fenyi somali fi oromo akka kana duratre adotur kan duratre de bisufi ogantoni nanno oromia fi ogantoni nanno somali wanna guddatu sanira yegama walita demsu sanira jira ummata kana doduriti debisu sanira jira marina akka kana kun yero itu to dandate baaye gari da nanno politika fi shira ta to tv kontraband stota walin no fite sulil leba de kesaru kesabe amalle me otumma ken cina da banne tv jira makana cina da banne mumme ministera ken cina da banne tin jijjirama kan akka durati fufugodu ummanni lamaanu nulle oromo len oromo somali tokko no tokkumma kennan akkasitti fufna jechuja waggota dhibba afuri olitif cunqursitoota sirna cunqursitoota ofirra falma kan ture oromota wallotif tumsi dirqama oromummaati jedhame konsertin deeggarsa wallotif qophaaye finfinne galma barkumeetti gaggeeffame jira
balli nodu kanatif awwalusen Wolon wallo daf matadure konserti de garsa ummata oromo wallo tifko paeti konserti oromo wallo sababa garagaratin midan ragayif tumsuf kaye fatikana ratti kamurin kutale hawasa garagara gamaniru saganti charrat hayun sena professor skel gabisa wallo tumsun dirqama oromo mati jadan oromo wallo haqo oromiya ratti ti yoce te fakkatalle qam oromo ta usa akka oromon kan bira yadatu hojiche ma kan hojjet hundi le kan iramfat keesetti akkain iramfat me kan gode saliya sami galato met le sinje akkuma nam majed wallon biya warrababbo biya warra himanno biya warra qallo biya warra illu biya warra jarso biya warra qobbo biya warra raya biya warra wayu hata umale akkasi tabe kam umale wallon oromiyarra wanchite hafakkatu male wallon hiddaf hunde oromo utuba oromoti wallo de geru afasitti walgahun kenya barbachisa duwatun tain dirqama kenya kunmo sena keset wangodame duwara batun tain garaful dura biye kenyati garaful dura oromoti fisote wan wallon biye etiopia keset godeit oromoris biye keset gochu dabgawana debo hidde isani hunde isani biye ejaru da fwan indanda amde kana mulisu da biddo kana tulgenye kana afis kana yada chuqanna yechuda nanno amarat bulchan gurina dasa boromo bu ahmed hasan de gers kana jabati tufu akkabu ibsaniru nisoman ummanni ballan ummanni oromia motumman biyolis nanno oromia fiida binin siyasada amma hoggen sarajil karoran ummata kana degeru bifa kanan bifa karoratin bifa rakku addabasin deggerun dirqama lamma sabumma tiswanta ta'e falakanan yonti deggeran yonu deggeran umanninkeñ gahe guddina biye kana kessa oromon qabu nannuninkeñ yesokin godinninkeñ yes akabahatu kandande swanta ta'e falakana yonu deggeran jeda kende situn kopicha artist saliya sami saganti chimil kawa akate dubatteti mamma tijechu iu matana tikqasho tasgabaye male nanno santi durra khase rakho chima khase wora dabre wora ko ajratu wora oromo baye darru khanaf nuti umata isani baldana akamamma dura mataraya as akadu fanni filler to jaden ture isanis isanu marato ko gamana akadu fanni fi hoyrato jachature saganta kun yakkan amalalu juru kanatti milkawada namni alada watus akkanumatti heddu qama nakasin jirrelle lale malgodu akkadando fe sarakka genyi hubachi sajachuda anaf milkada eddu gamachu qabajachuda hirmatoni konserti de garsa oromo wallo ratagamanis wallo daftumsun etifufna jerani juru ballena udukanati famas awwalusen america radufe so konserti wallo kana gargarsa findufe kana folle qofo sontane duralis gargara to ture amas wallo wali jechuda fi acherai ergas gaileni ina fujecha dafin asbaka kanada baccho gaba kanafu akka oromo tokotti akka lammi tokotti bagana da baccho da qaba yedeti dufe jeto ummanu kun ummata akka male yero baye cunqursa ka isa ture ummata jirenye isa kana iragutta qabso daf warega muture ummata takka jirenye sa kana kisatte akka fedutti injiratini da ummata akkamalle cunqurfame ummata kana ifitti qamne ibarsi sudaf wan barbada mundo godudaf qopidan wan isan barbatan hundo godufif dirqamne nura jirana fakka mallaqa lista udandaha yadanista udandaha akkasumas kaarka qabu wan narka qabuni mal kana jechuun bar nama miida jechuun sontane
kanyata dabe kanufata dabe akati gargara buf jecho kuni wani konserti kungwa dame fi awa ambirati fi mitaka na mafifa tauf so kuni oromo nuntumtu ya dirpa maisati bachu kabajecho sani sera kona dadara ke era sababi tani fi jalala kenya kabaja sani kamar kisi sujenne akas kone desine jecho bayen gamata bayen atitolera amma yade gararatin arge sababi te fi baye edu kamaden jir san yomi yu sani ujinan jira jecho da joro bana ka jama gada tulfenya ta alge bismillah. Ministeri Aadaa fi Turizimii dameen aadaa, turizimii fi sportii sochii jijjiiramaa biyyaa akka deeggaru taasisuuf karoorfachuu isaa beeksisee jira. Ministerichi bara 2012 tti damee turizimii irraa galii dolaara biliyoona 5 ol argachuuf karoorfatee jira. Waltajjiin marii guddina damee kanarratti mari'atus Finfinneetti taa'amee jira. Bal'inni oduu kana akka taanus niif dhiyaata. Bara 2011 kana damee turizimii aadaa fi ispoortiitiin sosochiin jijjiirama biyyattiitti galame cimsuu taasifamuu isaa ministeerri aadaa fi turizimii gabaasa raawwii hojii bara 2011 raawwatee fi karoora bara 2012 waltajjii dhiyeesse irratti ibseera. Ministeerri aadaa fi turizimii Dr. Hiruut Kaasaw gabaasa dhiyeessaniin damee turizimiitiin qabbanaa'uun mul'atus jijjiiramni muraasni akka jiru ibsaniiru. Akka GDP ansaar ziqqi aadaa imaslaal. Karoora guddinaa fi tiraansformeeshinii irratti kan karoorfanne waliin raawwiin keenya gadi aanaadha. Garuu raawwiin bara kanaa kan yeroo kamiyyuu kan caaludha. Galii argamee fi lakkoofsa turistootaatiin. Naannoleen gama isaaniitiin hojii aadaa, turizimii fi ispoortii nageenyaa fi biyya ijaaruu keessatti hojiin jalqabbiin gaarii hojjetamu hogganaan biiroo aadaa fi turizimii naannoo Hararii obbo Diinii Ramadaan dubbataniiru. አገሪቷ እንግዲህ ሪፎርም ላይ ነው ይታወቃልና እያንዳንዱ ክልሎች የራስ የሆነ ባህላዊ እሴቶች አላቸው። ብየትረ ከመ በከሙ ሪፎርም ይከሰጅርቲም ዲማዳፊ ሐዋስን ዱራይዛቲን ወልአብዴ እትኔቀቱ ደሜ ከነከሰጅራዋንቴፊ ጭሙቀባ ናኑለኑንዱንቱ አዳፊ ዱዳማታይሳኒ ቀቧንቴፊ ሆመኒ ወልደንዴ ጅራታጅራ ካናሞ ጭምስኔት ዴምነጀኔ ማርያነራ በረኩ መለማፍሮ ለማርቲስ ራዊ ጋሪ ገልሜሲና ጀነያና ሚኒስቴሪች ሚሶማፊ ቆኖ ሀምባሌ ከንንሰ ተጃጅለ ሆቴላፊ ቱሪዝም ያከሱመስ ሰደርካ ከኑ ናሙሳፊ ሚሶማ ስፖርቲቲን ሆጂን በላን ሆጀተሙ ሚኒስትር አዳፍ ቱሪዝም ዶክተር ሄሩት ዱበተኒሩ የባህል ዲፕሎማሲ ለማሳደግ ከተለያዩ አገራት ኤምባሲዎች ዲፕሎማሲ አዳ ጉዲሱዳፍ ኤምባሲ ቢዮታ ገራገራ ወሊን ወሊት ዱፈኛ ጀጀበሳ ኡምኔራ ከናኒስ ማለቀ ሱፓ ሀምባሌ አርገኔራ ሀምባሌ ዴቢሲ ሱፊስ ሆጂን ሆጀተሜራ ሚኒስቴር አዳፊ ቱሪዝም በረኩመ ለማፊ ኩዳ ለመትስ ገሊደሜ ቱሪዝም ይራርገሙ ደረን ጉዲሱ ዳፋከ ሆጀተሙ ጎርሳን ሚኒስትር አዳፊ ቱሪዝም ኦቦ ወርቅና ክሊሉ ከንዱበተን የሆቴልና ቱሪዝም ማሰልጠኛ ኢንስቲትዩት አለ ኢንስቲትዩት ለንጂ ሆቴላፊ ቱሪዝም ይቀምና ዩኒቨርሲቲስ ጅሩ ኮሌጅን ዱንፋስ ደሜ ከናን ጅሩ ማለቱምኒ ዳሜ ከናኒ ጉዲስና ሆጂ ቤክሲዘ ቢያ አላ ዲያስፖራ ፊ ወጅሮ ተቆንጽላ ፊ ኢምባሶ ተከኘት ፈየደምኒ ሆጂ በላኒ ሁጀና በረኩመ ለማፊ ኩራ ለመትስ ሚኒስቴሪቺ ቱሪስቶታ ቢያ ላቲ ዱፈን ሚሊዮን ተኮ ጥቃሽን ቀቀብሲ ሱፊ ገሊ አችራ አርገሙስ ዶላራ ቢሊዮን አሸን ጥቃ ተኮ አርገቹፍ ከሮርፈቴራ ቱሪስቶታ ቢያ ከሳ ደበሉ ዳፊስ ሆጂ በላን ካን ከሮርፈሜተውሳ ሚኒስትሪቲን ቤክሰኒሩ erga parkin biyolesa borana hunde famias binensonni bosona kanandura nanne cha galakisani godanani turan debu nisani himemejra godina borana ana dublukitti kanargamu parkin kun yero amma kana tajajila parki fi ranchi kenajra ballino dukanatif mangisto akuma parkin biyolesa borana godina borana ana dublukitti argamu tajajila parki fi bakasanni lowan borana etutursi famantaun tajajila jram parkin biyolesa borana kunisi wagotan de randura mala adatin kandangi famia katim ogesi communicationi ana dubluk obojar swala kedubataniirum parkichi si sanni lowan borana tursi sufi akkaranchiti si kan tajajilu dajadan wadhuna mawani arajal kamami to sera yero era qabu dargi khesa dargi yero dargi khesa wandu kun de fam ከምት ኮና ከፋርክ ትገምት ኮና ማክራንች ጀደም ያካ እዱ ደንደማና ቡና የሮቡና ኡመቲ ዩርሲብላ ደንደማቱ ፊ ኸይፈተመ ቢፈናን ማላዳቲን ሰይር ብራት ዮኒ ጎደም ያሰንተይን ማላዳቲን ዳንገፈመ ለፍቲ ኪሎ ሜትር በላገንገው ለፍቲ ኪሎ ሜትር በላንኩን ዳንገፈመ ቢሱኒን ኡመታ ወጋዴራ ፊ ያገማለ ተጃጅላ ከጅብቶ ሰዓት
gama kunuunsaatiinsi biqiltoonni margii fi bineensonni bosonaa paarkicha keessatti argaman alaan kunuunfamuu isaaniis himaniiru. Akkuma argamitti abbaan barbaadoriitti bobbaafachuu hin danda'u. Inni kun kaayyoon isa guddaan bineensa isa jiru kun akka hin banneef akka isa keessa bakka biraatti badeen dhabamneef iddoon bishaan adda addaa iddoon soo adda addaatti nyaachisan haala qabanna isaa haala mijeessaniif itti godhaniif jira jechuudha. Bifa kanaan bineensa adda addaa hiddiin jira, guguuftoon jira, gadamsi jira, harreen diidaa jira, guchiin jira, bineensi baay'een as keessatti akka gamtokkoon akka hawwata turizimii illatti aanaa fi godinallee ta'ee akka naannoo keenya gargaaru jiru ta'uu isaati jechuudha. Baay'ee kunuunfamuu jira. Hin adhamuu hin ajjeefamu jechuudha. Bineensa isa keessa jira. Adamoon hin jiru jechuudha. Asitti iddoo kanatti adamoo seeraan aadaan dhoowwama. Jiraattonni naannoo paarkii biyyoolessaa fi bakka tursiisa loowwanii yookaan raanchii Booranaa kanatti argamanis raanchicha irraa hedduu fayyadamaa akka jiranis dubbataniiru. Raanchii wanni faayidaa irraa argatan raadi itti galfatan sanyii filatama sanyii koromiisa filatamaa jedhanii kan itti galchan. Yabbiin koromiin sun dhachitu yoo dibichillee yoo ganne lamba'u. Waan guddoo gurguratte faadda guddoo nuu qabdi raanchiin. Itaanaan bulchaa aanaa Dubluuq erga paarkichi hundeeffamee sanyiin filatamaa loowwan Booranaa baay'isuu fi tursiisutti dabalataan bineensonni godaanan deebi'uudhaan hawwata turizimiif illee ooluu danda'eera jedhan. Eegi raanchiin kun hundeeffame booda ammoo iddoon kun iddoo hiddimarratti deebi'e. Hiddimarra deebi'e argame bineensi badi suni garaanatti deebi'e eegumsiin godhamaafi jechuudha. Looni callaan sanyiin fooyyaa kun qofti keessa hin jiraatu. Bineensis keessa jiraata. Eegumsi isa walumaa taasifamaa. Bineensi amma kaana kanatti qarduraan bade baay'een isaa raanchii kanatti deebi'ee iddoo hawwata akka inni ta'uu fi haali eegumsi gara uummataatiinis haali taasifamu jira. Yeroo bunni hammaatus margi naannoo kana malee waan hin jirreef eegumsa irratti rakkoon darbee mudatu furuuf komishinii naannoo horsiisee bulaa waliin hojjetamaa jiras jedhan. Yeroon deeme haali eegumsi isaatti cabuuf deemu yeroo bunni baay'ee hammaata ta'etti marri iddoo kan malee waan hin jirre yeroo eegumsa baay'ee cabee uummanni eegumsi la godhuus sun yeroo gaabbiin uumame haali inni itti sadarkaa eegamurra gad bu'u ni mul'ata. Is kanammoo. Komishinii naannoo horsiisee bulaallee waliin taane deebiin ijaarree jirraa jechuudha. Gara fuulduraattis raanchii fi paarkii biyyoolessaa kana kunuunsuun haala hawaasni naannoo irraa fayyadamaa ta'uu mijeessu irratti hojiin cimaan hojjetamaa jiraachuusaas himaniiru. Daawwataa kan jirtan televizyiinii Itoophiyaatti gara oduu biyya alaatti dabarra. Ameerikaa kutaa bulchiinsaa Teeksaas magaalaa Elpaasoo jedhamutti haleellaa laawwatameetiin namoonni 20 ajjeefaman. Haleellaachaa